Seenaa bareedduu zabana Nabi Muusaa keessa argamte ta dinqisiisachuu teessu yaanii sillee gammachiistu akka waan kanaatilleen hojiirra oolchitu kasi goote jechuudha. Seenaa ittiin bareedduu saniifuu na wajji turtii gaariin sin jee hin sheenoytu illaa dhuma fixadhu share share godheen sin jaa viidiyoo kana obboleeyyan keetis akka keetiitti akka irraa faayidaawaman inshaallah na wajjin turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaa fi hordoftoota Seenaa Orotoo ashamaa harka fuunee hordoftoota kiyya hunda keessan bukkee jirtanitti salaamtaan jiitan onnee irraan kate isin bira haa geessuun isiniin jaa isinirraa tureetiin jira niin beeka dhiifamaan isiniin jaa biizii ta'e sanumaafuu haaluma jiruuti akkasii inshaa Allah ganaa isinirraa hin baduun isiniin jaa arraan tana waan ajaa'ibaatiin isinii qabadhee dhufe warri chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe like share godhaan isiniin jaa obboleeyyan keessa biraa gaya walaa jajjabeessinu wal cinaa dhaabbannuun isiniin jaa akkasiitii irra guddiinsa bikkiniinti biizii ta'e ammaasis tiiktookiin isiniin jaa TikTok kottaa nu bira TikTok irra guddiinsa namni ni jibba beeyte TikTok saniifuu isin TikTok nu bira kottaa warri yaanii haa guyyuu nu hordofuu barbaadan TikTok nu bira kottaa isin jaa as jalaan isinii kaaya giseessan achi dhaqaatii nu hordofaan isiniin jaa inshaa Allah waan babbareedaan isinii gadhiisuuf yaada qaba. Rabbirra naa jabeessuun isiniin jaa isinis du'aa naa godhaa na jajjabeessaan isiniin jaa inshaa Allah. Subscribers 4000 seenuuf deemna alhamdulillah rabbil alamin inshaa Allah 4000 bichaa miti gana 100,000 meeqaan geenyaan isiniin jaa inshaa Allah saniifuu abdiin murru warri maatii kiyyanteen asuma maatii ta'a okay arra seenaa ajaa'ibaatiin isinii fide nu wajjin turtii gaarii. Seenaa bareedduu zabana Nabi Muusaa keessa argamte. Guyyaa takka Nabi Muusaan alayhi salaam Rabbii wajji maqoo bihee osoo jiruu Rabbii isaa akkana je'ee gaafate, Yaa Rabbii kiyya eenyu namni guyyaa boru jannata keessa na wajjiin taa'u? je'ee gaafate. Sani Rabbiin maal je'en? Yaa Muusaa namni guyyaa boru jannata keessa si wajji taa'u abalu ilma abaluu bikka abalu ja'amtu jira yoo barbaadde deemi ilaali je'en. Muusaanis eenyu namni kun dhiiroo namni akkanatti agartee jannata keessa na wajjiin taa'u eenyumaa kaa addunyaarrattiin isa baruu barbaada jee rabbii isaa gaafatee rabbiinis akkasitti bikka inni jiru hunda tilmaamaan himeef jechuudha. Akkasii Nabi Muusaan ka'ee nama san laaluuf barbaada bikka san dhaqee jechuudha. Gizee dhaqee kunoo gurbaa dirdiraa dukkaana qaba foon gurguraa oolaa jechuu guyyaa rabbii. Nabi Muusaan ajaa'ibee dhiiroo nahuma kanaatu boru jannata na hojji seenaa maaluma hojjete dhiiroo je'ee ajaa'ibee jechuudha. Guyyaa rabbi dukkaana gurguraa oole mucaan mana foonii qaba jechuudha dukkaana foonii san gurgura. Hojiin isaa naggata ta'uu isaa niin arga kunoo dhiira hojii kheyrii ta'e inni qabu jira jeeti hojii kheyrii ta'e addaa ta'e inni hojjetu hangaan arkuu jalaa hin hafu jee jechuudha. Maqoo taa'ee eeguu eegalee jechuudha dukkaana isaa kana. Mucaan dargaggeessaa kun guyyaa guutuu foon gurguraa oolee toora galgalaa kana hogguu jechiin dukkanoyte mana isaa galuuf dukkaana isaa cufatee foon xiqqaa tokko harka qabatee isaa deemuu deemu Nabi Muusaan itti dhufee akka if hin beeksisne akka nama keessummaa tahee akkasitti yaa obboleessa kiyya keessummaadhaan biyya tana hin beeku jechiin na galgalaawe mana kee na bulchitaa jee gaafate. Rakkoon qabu jeen manni mana rabbiiti saniifuu kon na jala deemi jeen. Akkasi mucaa wajji mana isaa dhaqee Nabi Muusaan jala deemeeti mana isaa waan inni hojjetu hojii addaa ibaadaa addaa ta'e inni godhu san laaluuf jechu jala deeme jechuu illaa mana isaa dhaqee jechuu hordofuu jalqabe. Mucaan akka mana dhaqetti foon xiqqaa fudhatee kaafe dukkaana irraa jechuu fudhatee dhaqe san bilcheessee akkasitti dullattii takkaa jira dullattii san dhaqee irraa dhiqee nyaachisee obaasee afata isii jijjiiree fi rafisee isaa rafisuu deemu dullattiin du'aa'ii gooteef. Du'aa'ii gisee isiin goote innis aamiin jee akkasitti rafisee karaa Nabi Muusaa achi deebi'ee alayhi salaam isa keessummeessuuf jechuu. Hogguu inni Nabi Muusaa keessummeessuuf achi dhaqee jalqabe Nabi Muusaan akkana jechuun dullattiin tun maal siif taati je'ee gaafate Nabi Muusaan alayhi salaam. Gurbaanis ummaa tiyyaa je'een. Yaa subhaanallah. Ammallee Nabi Muusaan gaafii isaa itti fufe ammaas gaafachuuf. Inni illeen. Gaggaafachuuf dhufe moo akkam mucaa kana keessi isaa baruu dhufe? Maaluma inni hojjataa? Saniif gaafii itti fufe jechuudha. Akkana jechuun gaafate Nabi Muusaan, reefa hogguu nyaachistee obaaste booda maal siin jettee jeenis. Gurbaanis du'aayii naaf gootee jeen. Deebi'ee Nabi Muusaan maal jeen? Maal jettee siif gootee jeen du'aayii. Gurbaanis akkana je'een, Rabbiin siif haa araaramu, Rabbiin jannata keessatti Nabi Muusaa wajji si haa qubsiisu naan jette je'een. Yaa subhaan Allaah! Nabi Muusaan hogguu kana gammachuu keessa lafarraa utaaleeti, du'aayiin ummaa teetii qeebalamte, du'aayiin ummaa teetii qeebalamte je'een. Darajaa kana arkachuu kee maaliin akka ta'e amma naaf gale je'een. Namni Nabi Muusaa ja'aniin san bar ana je'ee himeef jechu gammachuu. San booda sababa itti dhufees himeef, waan hunda akka Rabbii isaa gizee maqaa wajji jiru gaafatee, Rabbiilleen akkasitti abaluu ilma abaluu bikka akkana akkanaa jira je'ee himeefi, tartiiba hunda akkanattiin bar kaa dhufee gizee si laaluu kaa akkana waan hunda kaate keessa himeef jechuu, akkasi gammadee je, du'aayin ummaatiiti qeebalamte je. Yaa subhaanallah, Allahu akbar! Du'aayin haadhaa darajaa kana qeebalamti jechuu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni haadha qabdan hundi keessanuu, yaa obboleeyyan kiyya, du'aayii irraa fudhadhaa, ummaa teessan gammachiisaa. Haadhaa fi abbaa keessan haqa guddaa isinirraa qaban. Rabbiin haqee isaa booda haqa haadhaa fi abbaa itti aanse jechuu. Haadhaa fi abbaa jechuun akka gaarii jaba. Nabiyyiin keenyalleen alayhi salaatu wassalaamii ummak summa ummak summa ummak jee uggusiti ummaa akkasitti jajjabeesse jechuu. Namni haadha hin qabnes ummaa teessan Rabbi rahmata haa godhuu fi du'aa'ii godhaa fi sadaqal jaariyaa kannaa fi. Wanti duutee jettee qalbiin sin cabin, haadhaa fi abbaan keessan yoo du'anis addunyaa irratti isin hojii gaggaariidhaaf isaaniif. Maaliif yoo jette, hojiin hundi ni muramti addunyaa tanarra gizee gabrichi du'u, garuu hojii sadii malee. Ilmaan kee hojii san keessaa sadaqaa kennitaaf, du'aa'ii gootaaf, waa meeqaa jira. Saniifuu warri fursaa qabdan, haadha fi abbaan keessan addunyaarra jiran, ummaa teessan kaddamaa, abbaa keessan kaddamaa, jaaladhaa. Amma nama meeqaa jira ka biyyarraa biyee takkaa ummaa isaa silki ol kaasee agarteemi sagalee hin dhageessisin jechuu. Meeqaa jira ka warra isaanii irraa quba hin qabne, biyyarraa bahee kaayyoo baheef hunda irraanfatee warri isaanii dagatu. Yaa obboleeyyan kee, please, ummaan tee si yaaddi. Namni gizuma agarteemi dhale booda waan haati siif yaaddu eega dhalte booda beeyta. Meeqaa jira ka ganaan horoomin haadhaa fi abbaa isaanii irraa quba hin qabne. Please, haadhaa fi abbaa keessan dubbisaa. Silkii takka, daqiiqa takka agartee ol fuutanii haadha jettanii sagalee teessan dhageessisan, isaan isinirraa gammadan. Saniifuu dubbisaa, haadhaa fi abbaa keessan gammachiisaa. Le'innoo haadhaa fi abbaan keessan lammata addunyaa irratti hin deebi'an yoo takka kutan jechuudha. Fursaa kana if hin dabarsin. Haadhaa fi abbaa keetirraa du'aa'ii fudhadhu, gammachiisi hanga isaan addunyaarra jiran. Eega isaan addunyaarraa garanillee, yoo lubbuun ati jiraatte, sadaqal jaariyaa irraa godhi, du'aa'ii godhiif, badii hin dalagin, badii irraa fagaadhu. Maaliif yoo jette, badii ati dalaytu diliin isaanirratti hisaabamte. Akka ati kheyrii gizee dalayte kheyriin san, ajriin san isaan hisaabamtutti, yoo badii dalaytes badiin san isaanirra deemti jechuu. Saniifuu namni nama hodduututu haadhaa fi abbaa kan qabne jechuu, nama nu gorsu hin qabnu jaanii, nama sodaannu hin qabnu jaanii badii dalagu jira. Badii isin dalagu jirtan san waa meeqa balleessu jirti, isin hin beeytan. Badiin san haadhaa fi abbaa keessan qabrii keessatti azaabu jirti, haadhaa fi abbaa keessan qabrii keessa cinqu jirti. Saniifuu haadhaa fi abbaa keessan isin hojiidha, isin isaaniif hojiidha. Saniifuu hojii keessa yoo isin tolfattanii, du'aayii gootanii fi kheyrii sadaqattanii, waa meeqa gootan, haadhaa fi abbaa keessanillee darajaa isaanii jannata keessatti ol oofaa deemtanii jechuudha. Saniifuu yaa obboleeyyan kiyya, karaa kheyrii haa deebinu, kheyrii haa hojjennu, waan Rabbiin irraa nu dhoorke haa irraa dhoorkamnu, waan Rabbiin nu ajaje haa daleynuun isiniin ja'a. Viidiyoolee isinitti hin dheeressu. Yoo isinitti tole share godhaa, obboleeyyan keessan biraan kiyaan isiniin ja'a. Le'innoo yoo gorsa kana namni haadhaa fi abbaa irraanfate viidiyoo kana laalee sababa kanatti haadhaa fi abbaa isaa yaadate, ajrii si deema. Jazaakumullahu khayran isiniin ja'a. Waan nu wajjin turtaniif galatoomaa, Rabbi jechaan isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.